nama jireenyaan addaan baate tokko walitti deebi'uudhaaf tasumallee yaadin sababni isaadha rakkoon hariiroo keessa laaffiste osoo rakkoo jabaa ta'uu baate addaan hin baatan turte nama jireenya kan kee keessa si dhiisee deeme duubara deemuu miti tarkaanfii takka duubaran tarkaanfatiin sababni isaadha namni gaafa jireenya kan kee dhufu akkuma du'a ifirra murteessee mataa ofiitiin mari'atee wareega kafalee kara jireenya kan keetii dhufu gaafa si dhiisee deemullee mataa isaatiin mari'ateeti ha jireenya kan kee keessaa bahee deemu kanaaf jecha warraatu akkas godhe ishii warraatu isa akkas godhe fira isaaniitu mitirqoo akkas godhe fira ishiitu akkas godhe fira mitirqootu isa akkas godhe kalaamni akkanaadha jalaan dalgo kalaamni akkanaadha namni ofiin mari'atee si dhufa ofiin mari'atee sirraa deema namni quraana si dubbatamee samirraa gasiibee hin jiru guyyaa keessaa midhaan warraa nyaatee guddatee si dhufa nama guddaa kana fuuta nama guddaa kana heerumta yeroo adda baata wanti jala si oofaan jiru carraa jireenya kan keetii haarawaa shakkituu haarawaa wajjin qarniisa haarawaa wajjin atillee eegala